Qallattee furdattee huccuudha moo huccuudha akkanas godhe maal taateeti naa jettanii barme. Waanuma heerumuu deemu na fakkaatee TikTok. Gizeen heerumes akkanuma na jaaladhaa garuu guys, please. Mee ilaalame, tokkoffaa Raachin na heerumsiistan, xakkoo godha. Lammaffaa Ibsaatti na heerumsiistan. Sadaffaa Abditti na heerumsiistan, Abdii Shot. Yaada uummataa fudhachuun bareedaadha. Mee yaadni keessan maali mee? Heerumii maakiyyee, heerumii, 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 yaa ilaaha illallah. Maali garuu yaa jara keenya, aaraa fi mojaalaa fi garuu akkanatti heerumi naa jettan. Laa ilaa harkas jedha. Haara namni nutti koflaa, please. Hin heerumin, xiqqoo fataa jedhee jaabar. Heerumanii fataa jechuun hin jiru moo? Natti himamee namni garuu suutan heeruma suutan dhalee fataa jaajoo kuni qoy gizee nama heerumuun mana hidhaati. Keessa galu balaa keessanii obsa dhabuurraa kaka'e. Kan deemee Amaara deeggare meeqa kami balaa arraba keessaniitiin. Kan deemee Biltsiginnaa deeggare meeqa kan balaa keessanii. Kan deemeetiin Biltsiginnaa keessaa dhufee Oromoo nama meeqatu jira. An garuu hagattii tan ila hanga xurii qeensaa tana jechuudha, hanga huura ija nama bu'ee nan jijjiirtan, nan dabaltan, narraan baastan, abadan wanni takka isin na gootan hin jiru. Achuma jira. Maaliif? Maal akka ta'e of beeka waan ta'eef. Ani eenyuun akka ta'e of beeka waan ta'eef. Ji'atti nama akka keessan Rabbii tokkicha, laa ilaaha illallah, kalima laa ilaaha illallah, Rabbii kiyyatti amana, isa na kalaqe sanitti amana. Kan keerillee qabu, kan sharriillee qabu. Kan sooma 30llee qabu. Isa sanitti amana. Isin jechuudha warra abbaa dhiisee ilmatti amanutu iyyuu as jala waa barreessitan teettanii. Sanuyyuu bar TikTokii haleessa gabbanatee YouTubeii irratti na argaami, kun bar YouTubeii irratti na arganii haadha faata jedhamtu TikTokiin banatanii yookaan ammoo Facebookii irratti na arganii, viidiyoon kiyya bakka hin jirre hin jiru, achii banattee dhuftee na jala teetti, follow nama 15, nama 10 qabatte. Commentii barreessu tokkoffaadha. Nama meeqa kamtu ila asuma kaayiroo tana keessa ila timaatimii fi shunkurtii bituuf yeroo deemu haadha faata tap tap godha, tap tap godha. Akkas isantu na jala jira. Mee maaliif commentii kana tuffattaa yoo jettan, warra akkas isantu na jala jira jechuudha. Maraataa hedduutu na jala jira. Jawaar Muhammaditu maan jedhee yeroo biyya gale san jechuudha. Namichi wayii Wallaga keessaa baheetiin Arsii arrabse. Aguumama maaliif jedhan tokko. Arsii arrabsee jennaan, maaliifi Arsii arrabsaa, Jawaar maaf gadi bahee hin dubbatuu jedhan. Jawaar yeroo san biyya gale. Moobaayilii tana bar maraataan illee hin qabataa jedhe gaaf kan Jawaar gadi bahee. Maaf hin dubbanne, maaf irraan haasofne warri jettanii, moobaayilii tana maraataan illee ni qabataa jedhe. Meeqa kamtu jira ka jaarsi irratti fuudhe, ka jaarsi qarshii irraa nyaatee lafa gate, ka jaarsi isii dhiiseetiin tabiraatiin irratti wanna jedhu. Maraata hedduutu na jala jira kan xashi jedhu. Wallahi maraata hedduun na jala jira. Kanaaf jecha ani irruman kaadhu. Qottu bayat ilma haadha malee abbaa malee dhalate. Wallahi maraata hedduutu na jala jira. Kanaaf jecha isinirraan kaadhu anam. Ummata boolla takkitti yoo argeetin jedhu, Allahu akbar, boolla takka godhe, boolluma sanitti hillim. Namni 50 yoo hiriiree jiraate, shantammanuu boolluma sanitti irraan deebi'an bakka. Amma yeroo Kaayiroo tana dhufe Hamzaa waliin hin jenne miti, guyyaa sadima afurii. An argina Hamzaa, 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 viidiyoo wayyaan hojjannaan Hamzaa, waan tokkoon goonaan Hamzaa, waan teennaan Hamzaa. Bakka viidiyoo tokko iyyuu waa'ee muuziqaa tokko irratti waan tokko hojjechuu hin danda'u, bakka Hamzaa, Hamzaa, Hamzaa. Ummata boolla takkatti dhumatan, ummata Oromoo kana arge. Boolla takkatti hillim. Jiini kun Ramadaanaami, silaa ji'a Ramadaanaa kana akka keessanitti haati faaxee maal ta'uu qabdi? Onlineii kana hin deebitu. Ji'a Ramadaanaa kana bakka baddi. Namni onlineii kana gadhiisa silaa ji'a Ramadaanaa kana. Gaafa kaayyoo dhufe hoo, soomanni hiikannaan dhufte amma. Soomanni hiikannaan baate amma. Ji'a takkaaf akkas taate amma. Maali ishii garamitti isin haa qabadhu ani? Mee garamitti isin haa qabadhu mee na himame. Mee yoo akkam ta'ee isin jalaa na jaabaa mee na hima. Keessattuu warra amantii musliimaa baadhattanii deemtan. Warri amantii musliimaa maqaaf baadhatanii deemtan mee akkam haa ta'u isin jala. Na himaa mee. Ati haati qabeenya maa waan kennirree Oromiyyaa tayyattu tun zifti jaartii Bangaalii. Ati haati qabeenya maa amma mee ati ani hiyyeettidha homaan qabu saniif taa'ee kadhadha. Ati haadha qabeenyaati. Mee ati haadha qabeenyaati kooyinii onnee takka ol darbi mee Oromiyyaatti amma miitu si godhe tun. Ol darbi mee onnee takka. Mee ani hiyyeettiidha homaa hin qabu. Argitee? Deem Abdurrahman an miidiyaa namaaf jedhee hin bananne. Kaleessas namaaf jedhee hin bananne hadhallee namaaf jedhee hin dhiisu miidiyaan. Miidiyaa dhiisi warri jettan hin dhiisu miidiyaan. Kaleessas isiniif hin bananne haddas isiniif hin dhiisu. Wallahi na ajaa'iba bar Maarqos wallahi billahi na ajaa'iba. Ani yeroo bakka yeroo baay'ee waa lama qofa jibbe. Bakka waa'ee amantiitiin nama gadi qabu, waa'ee makutaatiin nama gadi qabu, Arsii maqaa nyaatte, Arsii akkas taate, amantii musliimaa maqaa nyaatte, maaliyya maqaa nyaatte. Qottati jalaa bayi jaldeessa. Maammee Jimmaa Abbaa Jifaar jedha auzubillahi min shaytaan rajim. Warrumaan gantaan maqaa moggaafattan kun waan akkam jedheera. Wallah warrumaan gandaan maqaa moggaafattan kun. Mee ilaal sabboontuu Arsii jettee as jala deemtee kaakkifti. Maali yoo Jimmaa Sigimoo Madireshinoo Goomaa Guummaa jedhee jala kana deemee waa barreessa. Maali yoo Harargee akkasii yoo Jinnii Harargee Ituu Hubbannaa jedhee jala kana waa barreessa. Mee ilaalame. Harba Allah of danda'i maqaa kan keetiin banadhu kootu. Bahi kutaa keessa. Kutaan kan kee akka maqaa keetiin arrabame. Xilbishaa. Gari gariin kaatee dhaamaa akka xoroshoo ibiddi jala badee wallahi jedhe. Kan godhanii qulqulleessan TikTokii ba'allaan qulqulleessaa wallahi. Biloo godha haaromatu dhufa dooman doomaa kaan hin geenne. Wallahi nama namni tokko wallahi sibiila fakkeenyaaf shunkurtii murtu tana albee tana takka mana hifattee kaatee deemtee carraan yookaan mallee deemee doomama san irra si buusa. Amma yoo doomaa tokko jala kanaa biloo godhe doomama san caalutu dhufa. Kan TikTokii kana maal akka ta'e hin beekne viidiyoo fa banee ka'ee akkana ija keessa osoo laalu waraabee dhumaan gad of dhiisa. Hin beeku bara akkanumatti bara TikTokii banatanii dhaga'ee bakka. አዲስ ንጋት የሩብ መስከረም ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም የአንድነት የህብር ቀለም የከፍታ የፍካት ዓለም አዲስ ንጋት የሩብ መስከረም ረመዳን ረመዳን ሰበሰበን በፍቅር ዳግም ቂምን ሽሮ ይቅርታን ዘርቶ ሚያጣምረን ልብን አስፍቶ ተሰናክሎ የመራቅ ዕጣ ደስ ያሰኛል ወንድም ሲመጣ Kodi ruhi ko faya na fayyise balbala nagaya jecha isaatii kan nu duroomsu.